بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحب وترضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك يلعنهم الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Darsiin keenya kanarraa Suuraa Baqaraa ayata 154 irraa eegala. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولا تقولوا hin je'inaa، لمن يقتل nama ajjeefamuun hin je'inaa، في سبيل الله karaa Rabbii keessatti nama ajjeefamuun hin je'inaa. أموات isaan warra du'oodha, warra dhumoodha hin je'inaa. بل أحياء ولكن لا تشعرون. بل isaan maal du'oodha miti، أحياء jiraatoodha. ولكن لا تشعرون isinitu hin beeyne malee. Qaamolee teeysan miiraatiin illee kan arkuu baatan, isaan qaamolee teeysan qaamolee miiraatiin yoo kan hin agarre illee taate, isaan jiraatoodha. Haqiiqatan warreen karaa Rabbii keessatti du'an du'anii jiran, du'uu isaanii awwaalanii laadii keessa kaayuun ragaadha. Garuu jireenyi Rabbiin irraa dubbatu الأحياء البرزخي daarul barzakhitti jiraatan gubbaadhaan qabrii waluma fakkaattullee keeysatti ta keeysa qanani'aniitu jira, ta keeysa qixaaxamaniitu jira jechuudha. Warreen karaa Rabbii keeysatti du'an akkuma lubbuun baateen yeroo awwaalamanii lahdii kaayaman booda ruuxiin isaaniitti deebitii qananii keeysatti jiraatanii jechuudha. ولا تقولوا هن جئنا لمن يقتل نما أجيفمون في سبيل الله كرا ربي خيستي أموات نسان دؤودا وردمي هن جئنا بل أحياء نسان مال دؤودا متي أحياء جرات ولكن لا تشعرون سنين بيتا ملي على جروساني. ولنبلونكم والله اسم مكرامي اسم مكر بشيء وهيدان اسم مكرام من الخوف والجوع صدادا في بيلان يعني لولي تهي صداچودان اسم مكر والجوع akkasuma hongee fi beelti qaala'insi jireenya isinii bu'ee akka gartee isinii beeloytaniin isin mokkorra. ونقص من الأموال ونقص irratiinsa min al-amwaali qabeenyaatiin isin mokkorraa qabeenyi isin jalaa irratu beeyladaaleen isin irraa du'uudhaan walanfusi akkasuma lubbuun namaa isin irraa irratu isin irraa du'uudhaan wathamaraati ooyiruun isin irraa baduun midhaan isin irraa irratuudhaan kanneen kanaan isin qormaannaa. وبشر الصابرين نبي محمد وقمتشيسي ورين أوبسن وان قمتشيسني ربي سبحانه وتعالى ستين دبني عموما كفيدوف جج هند غاريدا كان جنني الرجالون قمتشيسي. ولنبلونكم مسين قرمانا بشيء ويدا وهي من الخوف صدار راتي والجوع بيل راتي ونقص hirrina min al-amwaali beeyladaaleetiin isin qormaanna walanfusi akkasuma ruuxii lubbuun isin irraa du'uudhaan wathamaraatii midhaan gartee ooyiruun isin irraa baddee midhaan isin irraa irratuudhaan wabashir gammachiise assaabiriin warra qormaata kana hundarrattuu obse nabi Muhammad gammachiise. الذين إذا أصابتهم هم الذين warreen obsan jechuudha isaan إذا أصابهم يرو إسان تويت مصيبة مصيبان إسان تويت مصيبان أكافان رباتي من الإصابة الرادفتي إصابة جتون وما نمتكو خير استودن ديا همتو استودن ديا garuu boodarratti kan irra caale hamtuudhaatu irra caale jechuudha. Warri musiibaan kan itti fayyadaman boodarra amma irra caalatti kan fayyadamnu amma jechuudha. Kan asitti illee itti fedhame musiibaan hamtuudha. Alladhiina isaan idaa asaabahum yeroo isaan tuyte musiibatu musiibaan qaaluu jaan innaa nuti lillaahi rabbiif jiraanna wa innaa nuti ilayhi gara isaatii raaji'uun deebinte. Ulaa'ika isaan akkasii sun alayhim isaan irratti taa'aadha. Salawaatun faaruuwwan min rabbihim rabbii isaan irraati. Warahmatun rahmataatu isaaniif tahaadha. Wa ulaa'ika isaan sun humul muhtaduun isaanumaatu qaceeloodha. Akka ulamaa'iin gariin salaata fi rahmata rahmatumatti fassaran. Rahmata khaasii fi aamitti fassaran irra caalaan akka Abul Aliyaan je'etti shayni Bukhaariidha jechuudha. As-salaatu sanaa'ullaahi fi mala'il a'laa. Faaruu Rabbiin jamaa olaanaa malaayikaa keessatti gabrootan isaa faarsuutu salawaata jaamaa jechuudha. Ulaa'ika alayhim isaan irratti taa'aadha salawaatun faaruuwwan min rabbiim rabbii isaan irraati. ورحمة الرحمن ربي إسان افتهاد وأولئك إسان أكسيسون هم المهتدون إسان ما توقع. إن الصفا والمروة إن الصفا أي إن سعي الصفا والمروة في جتي صفا في مروة جدو فيغن من شعائر الله أي من شعائر دين الله mallattoo gurguddoo islaaminaan ittiin beekamtu irraahi. Faman hajjal bayta namni hajjii niyate. Aw i'tamara yookaanuu kan umraa dhaqe. Falaa junaaha alayhi an yaxxawwafa bihimaa. Falaa junaaha alayhi diliin isaan irratti hin jirtu an yaxxawwafa bihimaa isaan lameeniin naannahuun. Waman taxawwa'a namni sunnaa dalage khayran khayriidhaaf jecha namni sunnaa dalage fa inna Allaha rabbiin shaakirun kan isaan galatoonfatu ta'e galata isaaniif galchu ta'e aliimun beekaadha. Aayanni kuni kan itti buute yoo gabaabsine sababaan isiidhaa jechuudha. Gaafa durii warri jaahiliyyaadhaa yeroo hajjii dhaqan gaara Safaa fi Marwaa jidduu ni fiigan. Garuttuu fiigicha isaanii gaara Safaa gubbaa sanama Isaab maqaan isaa jaamuutu jira. Marwaa gubbaas Naa'ila sanama jaamuutu jira. Yeroo gartee hajjii dhaqan gaara kana jidduu sa'ayii godhan warri jaahiliyyaa durii sanama kanatti gartee ifmama isaanii itti hirkatanii isarra barakaa barbaadanii jechuudha. Yeroo kana yeroo islaaminaan dhufte warri islaamaa jechuudha. Sa'ayii beeyna safaa wal marwaa fiigicha marwaa fi safaa jidduu fiigan kana diliidhatti harkanii tanuma durii sanii fi gocha warra duraa itti wal fakkaatee ifirraa irraa dhaabbatan. Sanirraa rabbii dubbataa jechuudha. Inna safaa ay inna sa'ya safaa fiigichi safaa fi wal marwaa marwaa jidduu fiigan min sha'aa'irillaahi ay min sha'aa'iri diinillaahi mallattoo guddoo diinni islaaminaa ittiin mul'aturraayi. Faman hajjal beeyta namni hajjii niyate aw i'tamara yookaanuu kan umraa dhaqe falaa junaaha alayhi diliin isa irratti hin jirtu an yaxxawwafa bihimaa isaaniin naanna'uun. Waman taxawwa'a namni sunnaa dalage jechuudha khayran khayriidhaaf jecha fa inna Allaha rabbiin shaakirun isaan galatoonfataa galata galchaa fi aliimun beekaa. Inna allaziina isaannan yaktumuuna dhoysan maa anzalnaa waan nuti buusne minal bayyinaati aayatoowwan rabbirra wal hudaa kan qaceelloo dhoysan min ba'di maa bayyannaahu eega haqa isaaniif ifa baasne min ba'di maa bayyannaahu eega haqa ifa baafne linnaasi ilma namaatiif fil kitaabi kitaaba keessatti. Ulaa'ika isaan akkasii sun yal'anuhumullahu Allahan rahmata irraa isaan fageessa isaan abaara. Wa yal'anuhumul laa'inuun warri nama abaarullee ni abaaranii. Illa alladhiina taabuu warreen tawbatanii baaxil irra jiran san irraa deebi'anii wa aslahuu waan balleessan tolchanii wa bayyanuu ifa baasan malee waan duraan dhoysan wanni gartee gara isii deebi'an kun haqa ta'uu ibsanii wanni duraanii baaxila ta'uu himan. Fa'ulaa'ika isaan akkasii san jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala atuubu alayhim isaanii irrattiin tawbaa deebi'a. Wa ana ani attawwaabu kan akkaan tawbaa deebi'uu rahiimu rahmata namaaf godhuu. Inna alladhiina isaanan kafaruu kaafiran wamaatuu kan du'an wahum kuffaarun isaanii kaafira ulaa'ika isaan akkasiisan alayhim la'natullaahi abaarsa rabbiitu isaan irratti jira. Wal malaayikati abaarsa malaayikaatu irra jira. Wannaasi ajma'iin abaarsa nama hundaatu irratti jira. Warreen kafaranii eeganaa tawbatanii gama rabbii deebi'an kan kufrii irratti hin du'in aayata kana keessan seenanii jechuudha. Inna allaziina isaannan kafaruu rabbii isaaniitti kafaranii wamaatuu du'an wahum kuffaarun isaanii kaafira. Ulaa'ika isaan akkasiisan alayhim isaan irratti taha la'anatullaahi abaarsi rabbiitiif rabbiin rahmata irraa isaan fageessu. Wal malaayikati malaayika abaarsi malaayikaadhaa isaan irratti taha. Wannaasi ajma'iin abaarsa nama hundaatu isaan irratti jira. Khaalidiina fiihaa keessatti waaroodha abaarsan keessatti. Yookaan khaalidiina fiihaa azaaba keessatti waaroodha. Maaliif? Rabbi rahmata irraa gizee fageesse la'anaa jechuun yookaan abaarsi rabbi jechuun rahmata irraa fageessuudha. Namni rahmata irraa fagaate qabeenyi isaa jahannama jechuudha. Khaalidiina fiihaa keessatti waaran jechuun jahannama keessatti. Laa yukhaffafu anhum rabbiin isaanirraa hin khafiifessu yookaanuu isaanirraa hin salphisu al'azaaba qixaata walaa hum yunzaruun. Waa qaballee hin qabuu fi irraa hin dhaabuu jechuudha yeroo takkallee hin boqochiisu. Wa ilaahukum rabbiin keessan ilaahun waahidun isa tokko. Laa ilaaha kan gabbaramaan hin jiru illaa huwa isa malee. Rabbiin arrahmaanu rabbii rahmata godhaa ta'e rahiimu rahmata gartee rahmata waliigalaatii fi rahmata dhuunfaallee godhaa ta'e. Walaa taquuluu hin je'inaa liman yuqtaluu warra ajjeefamuu fi sabiilillaahi karaa Rabbii keeysatti amwaatun isaan dhumoodha hin je'inaa. Bal ahyaa'uun isaan jiraatoodha walaakin laa tashcuruun isiniitu hin beeyne malee isaan du'oodhaa miti. Walanabluwannakum kan isin qixaannuufu bishay'in wahii min alkhawfi sodaarraa ta'e waljuu'i beelarraa ta'e wanaqsin hirrina min alamwaali qabeenyarraa ta'een isin qormaan walanfusi lubbuun isinirraa irrattee isinirraa du'uudhaan isin qormaan wathamaraati qabeenyi ooyiruun isinirraa baduudhaan isin qormaanna. وبشر gammachiisi الصابرين warreen qormaata san irratti obse gammachiisi الذين إذا أصابهم مصيبة warra gizee warri gartee ati gammachiiftu warra musiibaa yeroo isaan tuyte qaaluu jedhu innaa nuti lillaahi rabbiif jiraanna wa innaa nuti ilayhi garuma isaatii raaji'uun deebiin teenyas. Ulaa'ika isaan akkasii sun alayhim isaan irratti tahaadha salawaatun faaruuwwan min rabbihim rabbii isaanirraa ta'e warahmatan rahmata rabbii isaaniitu isaaniif tahaadha. وأولئك إسان أكسيس هم المهتدون إسان ما تقتلوا. إن الصفا والمروة أي إن سعي الصفا في جتش صفا في والمروة مروة جدودا من شعائر الله من شعائر دين الله mallattoo gurguddoo diiniin ittiin beekamu diiniin ittiin mul'atu irraa. فمن حج البيت نمني حجي نيته أو ائتمر yookaan kan umraa dhaqe فلا جناح عليه hamtuun isa irratti hin jirtu rakkoon isa irratti hin jirtu أن يطوف بهما safaa fi marwaa jidduu fiiguun isaanin naanna'uun. ومن تطوع namni sunnaa dalage خيرا khayriidhaaf jecha فإن الله rabbiin شاكر kan isaan galatoonfatu ta'e عليم beeka. إن الذين إسان يكتمون دويسا ما أنزلنا وان نتبوسن من البينات آية وقرآن والهدى كتشل من بعد ما بيناه إيقا حقا إفا باسن للناس المنمات في الكتاب كتاب خيست أولئك إسان كسيس يلعنهم الله ربي نسان أبارا ويلعنهم اللاعن والروا أبار اللين أبارا إلا الذين تابوا ورين توبتني وأصلحوا تولشمالي وان دران بليسا وبينوا baaxil ta'uuwwan duraan dhoysan hanga gartii ifa baasanii isa warra ifa baase malee. Ulaa'ika isaan akkasiisun atuubu ulaa'ika isaan akkasiisan atuubu alayhim isaan irrattiin tawbaa deebi'aa jaa Rabbiin waan ani attawwaabu kan akkaan tawbaa namarratti deebi'u rahiimu rahmata godhaate. إن الذين إسان كفروا ربي إساني كفرني وماتوا دؤا ملي وهم كفار. إن الذين إسان كفروا دؤا إن الذين إسان كفروا كفرني وماتوا دؤا وهم كفار إساني كافرة أولئك إسان كسيسا عليهم إسان الرت تهاد إسان الرت جراتات لعنة الله أبارس ربيتي والملائكة خم ملائكة والناس أجمعين كنما هنداتو خالدين فيها خيست وارا جهنم خيست لا يخفف عنهم ربي إسان الراهن سلبسوا العذاب عذابا في قطعة إسان الراهن سلبس ولا هم ينظرون وقبل لهن كبوا في سان بقتشيسو يتشود قطعة سنرا. وإلهكم ربين كيسن إله واحد ستوكت لا إله كان كبر من انجر إلا هو يسملي ربين كيسن الرحمن ربي قرتي انت في رحمة قداتي رحيم مؤمن توتا فدت رحمة قداتي. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.